Ergaan kun namoota abdii kutatanii deemsatu deemaa jiranii kufan qofa laallata. Namni hin kufne ergaa kana yoo dhaggeeffachuu dhiiste gaarii ta'a. Waan tokkoon sitti hima. Ni kuftee, ni dadhabdee, ofirra gaddeessee, abdii kuttee, barattee milkaa'uu dadhabdee ta'uu danda'a. Hojjettee milkaa'uu dadhabdee ta'uu danda'a. Nagaddee milkaa'uu dadhabdee ta'uu danda'a. Garuu yeroo kana ani gorsa tokkoon siif qaba. Namooti kufan, namooti abdii kutanii ofirra gadi ta'an, namoota deemsarra jiran akka ta'e akkati beektuun barbaada. Namooti hin kufan jedhaman, namooti lafa dha'an jedhaman, namooti kufanii caban jedhaman namoota fiigaa jiranidha. Mee waan tokkoon sitti hima. Mucaanii haadharra teessuu yoomiyyuu kufuu hin dandeessu. Mucaanii haadharra teessee yaalii tokko hin geggeessine yoomiyyuu kufuu hin dandeessi. Haadhumarra teessii siree maseerra ciisti malee. Garuu mucaan deemuu barbaaddu, mucaan fiiguu barbaaddu, mucaan kolfitee taphachuu barbaaddu sireerraa wirriiqqattee, haadharraa wirriiqqattee lafa dha'uu dandeessi. Akkuma kana mucaan guddatee deemsa jalqabuuf yaalii gaafa godhu ni kufa. Maaliif deemsa gochuuf yaalii gochaa jira sababii ta'eef, deemsa geggeessuu fi jijjiirama fiduuf yaalii gochaa jira sababii ta'eef. Atis waan tokko akka ta'e hubattuun barbaada. Jijjiirama fiduu fi deemsa haaraa jalqabuuf yaalii gochaa jirta sababii ta'eef kufte. Namni kamiyyuu hin kufa, namni kamiyyuu hin ka'a. Beeki isaanni kufuu kee qofa argaa jiru, dandeettii kufuu kee qabaachuu qofa argaa jiru, haasaa isaaniif yaada kee hin laatin. Garuu kan namni biraan hin beekne ati immoo dandeettii tokko of keessaa qabda, dandeettii ka'uu qabda. Dandeettii kufuu keerra dandeettii ka'uun kee akka caalu of amansiisi. Waa'ee kufuu keetii, waa'ee dadhabuu keetii, waa'ee ofirra gadi taa'uu keetii gonkumaa yaada hin laatin. Yoo sii danda'ama ta'e namoota naannoo kee jiru jijjiiri. Namoota gaarii qofa godhi. Namoota waan gaarii qaban, namoota ilaalcha gaarii siif qaban qofa godhi. Yoo kana dadhabde immoo gurra keessa karaa bakkeetiin kara keessaatti yaada fidu sana cufadhuuti gurra kee isaa gara onnee keetiitti jiru sana banadhu. Sababiinsaa onneen kee waan tokko beeka, akkati ka'uu dandeessu beeka. Sababiinsaa warri bakkee immoo wanta isaan beekani koftee achi ciistee achi wawwaachaa taa'uu kee beeku. Garuu onnee keetti yoo gurra kee deeffatte onneen kee isa beeku sitti hima, warri bakkee immoo isa beeku sitti hima, isa beekan sitti hima. Kanaafiyyuu ati yaada kee waan biraaf hin laatin. Deemsa keetti fufi, imala keetti fufi, ni milkooftaa galma keessa. Galatooma.